Ya tu barbada si beina kai go je ma yo partiste dura duba ka iya si ma toko fa oso ka iya fa nambaini oso ka iya chu manambain nyata gara ko fa nyachu kabda gara nyata kan ke ko fa nyachu kabda oso mana himbain pakai nyata kali nyata ma fe ha ta o fe tu ruza nyata fe tu markatta nyata fe tu kille fe le te sandojo o wan sitti tole nyata je chura Malifu yu bidda san gubba da te wan te tu bi bidda su wan kama kan ke simir u daf jecha nyata gara kuf te leku kabda bakka san nyata jita wana ka foni wan mark akara da charre kana ota e pila tama da nyata jita me kamir ra yu huma bar badda nyata gina mo nyata nyachu kabda su achi na ken aye toko toko sani lama tamo erga achi da te boda wanta qaama siidi bamutu jira qaama kan kee uffata kan kee hunda ofirraa yaafattee kaate dibadhu jedhamee siif kennama waan san qaama kan kee hundatti dibattaa jechuudha dhadhaadhaa wal keessa makamee wanta siif kennamutu jira jechuudha. Maqaan qaba wantichi. Maqaan qaba wanti dibataan sun. Seenaatiif gaafataa jira itti ijoolleen siif gaafataa jira eenyuun gaafataa jira biraa. Dhageeffadha isin hundaaf gaafataa jira ijoollee shamarranii maqaan qabu wanti dibatan. Jechuun isaan to'achi itti godhaa dhadhaa irratti amma waan tokko godhan maal jedhamaa iyyuu wannan suni afaanin labadi arra baqaa caafi na jiran nan dagaa. Baay'ee rakkoo ingiliffaa dirraa maqaan ingiliffaa ni wanni badi dibatan baay'een haayye. Lammaffaa san akkasitti dibattee kaate erga akkasitti dibattee kaate qaama kan kee hunda sukkuumtee akkasitti qaama kan kee hunda dibattee kaate booda uffata ofirraa yaaftee kaateetiin carqii sitti maramutu jira carqii sii maranii. Carqii san sii maranii carqii saniin si ukkaamsanii booda qayya gubbaa ta'ee jiru maka qayya gubbaa ta'ee itti deemteetiin ibiddi sii qabsiifamaa ibidda sii qabsiifame kana dhatteetiin gubbaa ta'ee jira. Daqiiqaa 45 illee taa'uu dandeessa, daqiiqaa 30 illee taa'uu dandeessa, daqiiqaa sa'aat akka illee taa'uu dandeessa, achii ol illee taa'uu dandeessa. Hanguma fedhii kan keetii teessa jechuudha. Hunde amma fakkeenyaa fi daabboon shamarranii kuni ka akka daabboo difoo guddatu jira, ka akka daabboo xiqqootu jira, haphii akka biddeenatu jira. Amma jechuun warri qaqal'aan yoo afuufan qilleensi taruun jira. Gurguddaan akka keetii kun jira, jiddu galeessi kun jira. Daabboon kun hundi waluma qixa bilchaata. Buddeena fi daabboon shangoo biyya keenyatti godhanu wal qixa hin bilchaatu. Daabboon irraa jala dhibidda itti qabsiisantu jira. Daabboo jaluma qofaan dhibidda itti ol qabsiisantu jira. Akkamitti daabboon shamarranii kun hundi wal qixa bilchaatuu danda'a? Daqiiqaa 45 maal jechuu haadha faate mee waan kana addaan nuu baase? Suni daabboo wayiitu hin gaggaramu daabboo gaggaramu miti qaama namaa ka qayyattu jechuudha sun daabboo hojjetamee nyaatamu miti. Wannoodha fakkeenyaa fi. Egaa akka furdinaa kanaan ibiddi akkamitti wal ga'e amma qal'oo reeffa jira dubartiin gari qal'oo tamiilli isi haga harka kiyyaa kana ga'etu jira bakka sarbaan isi jeesti aganumaatu jira. For example warri akka keetii kun mashaallaa warri rabbiin bareechetiin qaama itti kennee uume jira. Amma isiin reefi xiqqoontuunii fi tajaajilu galeessatti illee fi warri akka keetiif si ol illee waluma qixa daqiiqaa murtaa'aa keessatti bilchaata jechuuf gahee. Ayya bareedaa qaama si bareechiseetiin dhibee qaama keetii dadhabbii qaama kan kee keessaa akka si baasu akka hurka wantoota garaagaraa akka si keessaa baasus qayyi bareedaan sa'aatii takka. Ati garuu waan qadhoo taateef sa'a tokko. Amma fakkeenyaa fi guyyaa san ijoolleen qaqadhoon nama lamatu waliin qayyannee daqiiqaa 30 ta'anii fi irraa ka'anii jechuudha dadhabanii jechuudha. Daqiiqaa 30 isaan gahee jechuudha. Fakkeenyaaf fi ka daqiiqaa 30 olillee irra taa'u jira. Ibiddi kun ammoo ibidda bara akkanatti ol bobahuu miti jaratiyya. Ibidda akkanaan mallisee ol bobahuu miti. Waan akka ibidda akka fakkeenya kasalaati jechuudha. Kasal maal tajaajilu beektan warri biyyaa jechuudha. Fidaniitiin wanti gubbaa kaan distii gubbaa kaanii yookaan wanti gubbaa kaanii. Akkanuma amma fakkeenyaaf kun as keessa buna jira. Ka as keessaa kun ibidda as keessa ibiddi ol aara fidanii akkanatti irra gataa'anii jechuudha.
kasala si kapsi sani kasala kapsi sani rati fidani tini muka kaya kaya dan tujuh ram muka kaya san fidani gubah kaya ni isu masan tu gadi ol arab icha ol siya sama le ibit dawa mau gubah ya tente tu nama gubah tu malin ta tu gubah tu ati abar baki sa ta eti injere garan nanti jette ak garan anis ka ar ol si senu garan nanti jette aki ar akama ka kesenu aci ti ama ol seran kaya bekan kama kan kaya kana of sukumte mal mal jette tini ari kan kan ke akka fudatu fuula kan ke tesa ka si fudatu ka asin namitti asin si hida ni jalan san akka na to furra bante fuula kan ke tesa akka ka yi si fudatu gochu ni dandes so so chi kan ke ti ni male bolli rita an ya du danda jira wor comment ya jala namri dira dirio qayatu yo qayata rakko qawa ya dio len comment ya lat mamado jira dirri qayachu ni tatu Iri kaya curin tato mali fuetan iri kah ni kesan duda lah ya sa kaya ten. Amanu tapi di sini. Tapi amati keru ada fate ya tin tato bayi tare. Mai. Sudah gak pak kaya tesan ek kaya tesan ini. Nama ni harus itu anu juru nabrak ufu kau jatuh. Ma boleh saja tu kau faham ni lah fikir kaya ni. Lama saja cura, lama saja cura. Sejamir Allah gafa shauri sene fa gafa dika de babare de di dibadde fa abba te bu ya la mata za gale te di kuma te male rakoni abba mamna walla si rasi sene kima kana safu gatena nin je ina male abba mamna kiya yo sona be ya te si kun feru male fa idan kesan kama wata ka fa da sin kamne kana fa tu yubar bilashati duwa shauri si galke si braba oi adi At guya kayate guya la mafa kayate guya la mafa sagalen ke sidud akwan ma halkan gutu iya bulte oh my god echa bulte fo dukboyi kan ma kayta ba sa sagalen ma saati kayade ba yesan kalsi har ka kayatis ganti goda chuka ba ganti furda lamata luka kayatis kalsi goda chuka ba mali ba chira gize gadi ba to bidasan ra gize gadi ba to ala yero gadi ba to qorra wol arga tawante qamni kan ke wonona kanafu yu Luwa kiyati sila kansi kola chuka kabu hara kiyati siganti kola chuka kabu Ufata yabu ufade kada ku kabu Anamo wabe kare asanti nis kakara durani kayate nati hinim nefute na andem temale Anwa ataka raku bahin kabu ufatu mahapi siresi ufade daki An male kaya na viro jal kabati Nita gaya faida kaya leni dubisa male Dakele hinle Izin dia sa durani ka yete betu mal go de zetani fota ya buk abdi ka shauri ya chiti tingal tu erga ka yete sabate boda ufat osono fatin indura ba ka kayya zanetti fota ka batte da ko kabda shampo hanke ko be fatte fota hanke ko be fatte da ta achi shauri galte tin fota hanke tin ufra go sita ye chot izin fota sin ko fatte da ufata ya bus ko be fatte da ta ani wa kana hunda be kare filmi lalu jiren isa hundi filmi ta te sabate filmi ma so lalu chi se oh my god shit appreciate apridan jara so dumaye ke saru mantega diaspora Wallah los go be zaiti u biz los los go be video kan de the video la los go de law je de fikri di diaspora la law je de jer asa abu to him akamti wa ye qayya baru barbad akki de ya la tarim be ka ta pran jara na abda ngar jarti kabu to yu wa ye qayya baru barbad ibi danya da te dela go gubayo ta era ko ka ba Mama kak aku hidup mawon. Ujol ente nama skin awal. Ibu dagu balai mata etika ya sete. Arakan waru fit aru normali. Rakong kamu retai deh miharo kau bil cece kau benda budi. Mana madami jertan? Yo dan des. Mana seni daya orang mana madami jertan? Berdirim si ufatani halkan bultani tae wano tae latto fi gotani ufi martani kasala kapsi fatani kasala jechul muka kaya ala rabitani gize warri sata agaltan fa mana kisa ta kamale arawan tae foli ni saati suwano gize warri sata agaltan kaya chun dende anji tae mana araban gumsi sini bera rabbi sonadu ana masaati ya majurukana duga isaati dute jirti dem kai umbushali bidaya dem kai Abanaya, odo Amerika jurtu kabban of. Tazo ma film milal tu kabban of. Doa kakang keti kana dar gini kau so Amerika jurtu doa.
Makanya teta Marsi, makanya teta dari kita ya ke Snow Amerika di kor. Umusha miskin ni, tapi itu gara dalam gara argan ni.